bakka jirtanitti nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif baay'atu kabajamtoota daawwattoota hundumaatu bi waaqayyo nu gargaare yeroo dheeraa booda kunoo walitti deebinee jirra isan gargaare waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u egaa kunoo guyyaa har'aa qophii bareedduu gabaabduu tokko qabadhee isiniif dhufeen jira qophichis maalidha jettanii yoo eegaa jirtanii qophii faarsaa torbanii faarsaa bareedduu isinii qabadhee dhufee jira egaa hamma dhumaatti na hordofaan affeerraa kootii yuutuubii koo kana warra ammaatti sabiskiraayib godhin jirtan sabiskiraayib naa godhaa hiriyoota keessaniif sheer godhaa waliin ga'aan isiniin jedha. Malakatni guyyaa dhumaa yommuu afuufamu qulqulloota wajjin anaa kan butamu yaaddoo koo hundumaa asitti baafadhee nan deema biyya koo taqadhee nan deema biyya koo nan deema biyya koo nan deema biyya koo nan deema biyya koo. Faarsaanii jalqaba kanarratti qabadhee jiru mucaa baay'ee faarfatu faarfannaa baay'ee bareedaa nama hojjete Biniyaam Fiqaaduu faarfannaan kun egeree miidiyaa irra jira sarraati maalan deebisaa yookiin Biniyaam Fiqaaduu jedhaa sarchi godhaa baasaati dhaqaatii daawwadhaa faarfannaa baay'ee nama eebbisuu fi namatti toludha waaqayyo barasaa haa eebbisuu ammallee kana caalaa faarfannaa gurguddaarraa eegna egaa isarraa dhaqaatii daawwadhaan isiniin jedhaa mee faarfannaa kana isin affeeraa daawwannee walitti deebina. Mirkaneessee jiraachuu koo dhiiga cobsee gatii baasee baakuu baattee na boqochiistee sinirraanfadhu abdii koo tigee ol kaastee dhaabdee Yesuus ulfaadhu mirkaneessee jiraachuu koo dhiiga cobsee gatii baasee baakuu baattee na boqochiistee sinirraanfadhu abdii koo tigee ol kaastee dhaabdee Yesuus ulfaadhu baakuu baattee na boqochiistee sinirraanfadhu abdii koo kufee ol kaastee dhaabdee Yesuus ulfaadhu. Maalan deebisaa kan kee maalan deebisaa maalan deebisaa maqaa kee maalan deebisaa maalan deebisaa kan kee maalan deebisaa maalan deebisaa maqaa kee maalan deebisaa kan kee maalan deebisaa maalan deebisaa maqaa kee na deebisaa maalan deebisaa maalan deebisaa maqaa kee na deebisaa. Tole faarsaa amma dhaggeeffattanii kaatanidha faarfannaa baay'ee namatti toludha akka eebbifamtan shakkiin qabu kanattaansee faarfannaa ani qabadhee isiniif jiru faarfannaa Salamoon Guddisaa deebi'aa Oromoo Gospel waan jedhu irra jira jechuudha mata dureen faarfannichaa. Faarfannaa kana daawwannee walitti deebina Kanaan galatan jedhaa oolasi qabaa maqaa keenya jajaa Yesuus ati naaf duuti bakka koo buuti kofuuti galatoomii jedhaa galatoomii jedhaa galatoomii jedhaa dursii jaalladhaa galatoomii jedhaa galatoomii jedhaa
Yesus jaalladha kabajamin jedha kabajamin jedha kabajamin jedha hedduu si jaalladha. faarfannaa Salamoon Guddisaa naaf caalaa jedhu daawwannee walitti deebinee jirra. Faarfannaan amman qabadhee isin jiru hangaraan faarfataa bulteedhinsaa. Moofoo kakuuza. Jiru faarfannaa isaa yeroo baay'ee hin dhaggeeffannaa faarfannaa baay'ee namatti toludha. Inni haaraa inni hojjete hin moofa'u jedhama dureen isaa egeree miidiyaa irra jira. Sarraa guutummaa isaa dhaggeeffattoonni muraasa isaan isin daawwachiisa. Utuu jiru mukti gaariin icha godhatu mi akkamittiin qoreedhaaf dubbii godhatu ani sisoo fi lafaas yoomuu nan ta'u gooftaa malee jireenyi naaf jireenyan ta'u hin hirkadhu ittiin hirkatamu mukti laaftoo gaaddisan ta'u. Hin abdatamus dhagaan yoomuu soogiddan ta'u. Hin amanamu killeen boofaatu biran ta'u. Hin yaadamu hin danda'amu seerri uumaa yoomuu moofa'u. Moofa'u seerrisa moofa'u kakuuza moofa'u seerrisa moofa'u kakuuza. Tolee, amma yeroo kanaatti waan hordoftaniif gooftaan bara keessan haa eebbisu. Faarfannaata babbareedoo sadii isiniif sheer godheen jira. Afaan kootiin jechuudha. Isinii dubbadheen jira. YouTube isaanii sadanis isinitti himeen jira. Egaa isarraa dhaqaatii guutummaa isaa dhaggeeffadhaa. Warri dhaggeeffattanii beektan immoo yeroo keessaniif sheer godhaa. Faarfannaa daawwatamuu qabudha. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Torbees faarfannoota babbareedoo sadiif isaa ol baay'isee isiniif fiduu nan danda'a. Egaa amma dhumaatti waan waliin turtaniif eebbifama. Hiriyoota keessaniif sheer godhaa. YouTube koo subscribe godhaa. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Eebbifama. Jigabare